Yaa ummata keenya jirtan biyya keessa, yaa kan fagoo dhiyoo. Assalaamu Alaykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Baatiin Ramadaanaa dhuftee nu jala geesse, guyyaa lakkaawamaa qofaa hafe. Anis atis akka qalbii gaariin qunnamnuuf wannin si balleesse yoo jiraatte dhiifama naaf godhi. Ani dogongora kiyya beekee dhiifama si gaafachuun kiyya dhiirummaa, ati ammoo dhiifama godhuu dhabuu kee amrii. Atis Rabbiin akka irra siif dabru baay'lama siif seenee jira, sababaa ati irra naaf dabruutiin. Ani Rabbiin kiyya ragaa, wallaahi dhiifama siif godheetiin jira. Aah! Sinqiin nuti qabnu xiqqoo, imalli nu eeggatu dheeraa. Kheyriin ani dalagadhe hundi nama hamachuun, nama zallamuun, hamtuun nama dubbachuun na harkaa dhumatte. Beekheetillee tahuu oson hin beekhin. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Akkan du'a lama du'u natti hin murteessin dhiifama naaf godhuu dhabuu keetiin. Mee yaabo if cinaa milladhu nama ollaa kee jiru laali. Kan waggaa kute jiru, kan waggaa kana hin jirre, kan ati dhihoo beeytuu fi kan ati fagoo beeytus. Ati ammoo guyyaan sirra dabree torbaan tehee, jiiyni sirra dabree waggaa tehee as geeyse. Alhamdulillaah jehi. Ammoo Ramadaana dhufu eeguu keenya Rabbiitu beeka. Yoo dhiifama kiyya qeebalte sagalee tana gama kiyya deebisi. Lubbuu teenya haa qulqulleessinu Ramadaanaan duratti. Akka qalbii gaariin soomannuuf. Ka ergaan tun bira geesse hundi dhiifama naaf haa godhuu nagayaan naaf turaa Assalaamu Aleeykum. Qabna hanga humna keenya wal bira dhaabbannaa yeroo hamtuu kana wal gargaarsifannaan.